Wa inna alayka la'anati ba'i minahaan minaa jechuun samiirraa takkaa'uu jannatarraa fakhruj faatiin faattifa siyya idaa khaalafta amrii wa abeyta min assujuudi li aadama hoggaanii fi ajaja kiyya diddee aadamii sujuuduu didde bahi minhaa jannatarraa waqiila min assamaa'i waqiila min zumrati almalaa'ika jammaa malaa'ikaa keessaa bahi fa'innaka rajiim. Fa'innaka rajiim jechuun taaliila taate ati darbama cufa gaarii irraa darbama ay maxruudun an kulli khayrin wa karaama. فإنه شأن من يطرد يرجم بالإجارة وإن عليك سرتي تاتو دجي يجود لعنتي رحمتك يرى فكيف من سرتي تاتو وإن عليك سرتي تاتو دجي يجود لعنة أبارتي سرتي تاتو دجي يجود يي abaarsi kiyya sirratti taatu ilaa yawmiddiin amma gartee guyyaa jazaatti amma gartee guyyaa qiyaamaatti guyyaa qiyaamaarraa fuudhama wali beekaa guyyaa akhiraa yaaqii dalagaa isaati san booda abaarii maalii jiraa odeekaa walittuu bahanii ilaa gartee kana gartee dhugaanna qaala ibiliisiin ni je rabbi faanzirni yaa rabbi qabanaa qabi amma gartee guyyaa ke'ichaatti guyyaa namni qabrii irraa ka'u ilaa yawmi yubaasuuna min qubuurihim liljazaa وهو يوم القيامة يعني آدم وذريته. قال الله عز وجل فإنك من المنذرين. Ati warroota qabnii isaanii qabame keessa jirta بحسب الحكمة كالملائكة ونحوهم فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم hamma gartee guyyaa beekamaa ta'etti guyyaan beekamaan ta'e sun tami garrii duraati boodaa miti garrii duraa ta nama hundaa ofitu sheeyxaanni akka barbaade akka duuti tun isa mudanne kana kan barbaade hogguu hanga gartee garriin afuufamtutti yogguu niif ije hanga garriin afuufamtu yogguu je garriin qabriirraa namni ka'uudha inni wajjumaanichi ejjaka du'e sheeyxaanni ilaa hanga guyyaa kam nama jallise yennaan hanga guyyaa garriin afuufamtutti namni dhumuudhaaf ban nama jallisuuf qaallichi kun hoggaa ruuhii nama keessaa baatullee akkana ji dura taa'e akkana ji du'a tanarraa hin seenbisaa akkana ji jeeboo hoo kana ji namaan jaa haaya gaafattii yogguunii fi Abu Salamaadha moo eenyu yogguunii fi du'e aturiiduun an tadkhilu naquudha feetanii mana rabbiin sheyxaana keessaa baase marrateyni mana taraa lama rabbiin sheyxaana keessaa baase ol naquu feetanii marratan yawma islaami wa marratan yawma mawtihi bihusni alkhitaam guyyaa rabbi khaatimaa isa toltee addunyaa irraa galee jechuudha. Yee. Ma hette? Amma meeqa taa'e? Eh? Hammam takka ta'a? Eessa? Garri ta'an ibiliis hin jiinka. Namni qiyaamaan irra dhaabbattu garriin lamaan jidduun meeqa uumajii malee? Ibiliisumaa hun baana. Kophutti maa gaafatta du'e isa? Lakki garrii lamaan jidduu hangam ta'aa naan jeeban. Garrii lamaan jidduu duwwa sheeyxaana bichaa ta'a. Nama garriin irraa afuufamtee fi nuti walumaan teenya. Amata 40 garriin lamaan jidduu. Karaa qaxxaamuraan deema birraa silaa qabamtee jirta. Garrii lamaan jidduu namata 40. Rabbiin mee mootonni addunyaa eessa jiranii jedhu san ka. Akkana ta'a jechuudha jabeenya kan keetiin kakadhe jee jechuu jabeenya keetiin kakadhe ni beekaa bar rabbi qaallichi badaan kun jabeenya kan keetiin kakadhe. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin jeeti fa innaka minal munzariin. Fa bi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'iin hunda isaanii nin jallise. Sujuudni Rabbiin Aadamiif sujuude achitti ajjeesan qaba. Hojjaati immoo sujuuda akkamiiti? Eh? Sujuudni Rabbiin maleekaadhaan sujuuda ajjee Aadamiif Sujuuduma sujuudaa qabeeynu kan. Ibaadaa isaa gabbaraa jechuudha. Eh? Gabbartii isaatiif immoo kabajaa isaatiif sujuuda ajjee. Rabbii gaditti kamitti isaa sujuudu? Taatii. Akkasi gaafa Aadam uumu san nama birootii sujuuduun dhorkaadhaa waan jiru adillaa barbaada. Eh? Ta'aziima kaa kun. Hiriira ba'aaf jechuudha kaa. Gaafa wanniin dhufu dargiin gaafa dhufu mana barnootaatiin qara'uu jira gaaf tokko armaan ol kute jiraatanillee beeku warri dirree kun sibiiluttiin ol baasaniiti sibiilun nu baasaniiti makiinaan gugurraattiin dila kana ta inni keessa jiruus hin beeknu makiinaa duraarraa eegalii hanga ta xumuraatti harkuma cafayne jedhe waa jecha Akkasi kombolchatti ol kute. Eega eessaa qabne kombolchaa qabamee manni barnootaa guutuu dhilaa sibiilu harka kana laala akkanatti. Haayya hanga xiqqaa bar dargiin Allah ni fixee bar nama. Haayya hiriira jechuun namaan ani uumeef kanaaf hiriira baa salaamu salfii jechuun. Kana Rabbii jechaa jira. Rabbiin waan fedhetti gartee ajaje. Wa qaala maal jenne amma sujuuda? Sujuudaan jenne. Ta'aziimaa fi maali fi maali sujuuda ta'aziimaati haa ta'u haa. Akkanatti illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin. Gabrootan kan kee warra ibaadaa sii qulqulloomsoo ta'e malee wallaahi kaniin jallisuufuu je'ee kakate. Wallaahi kaniin jallisuufuu. Eh? Maleekoonni moo? Maleekoonni samii keessa jiranii miyoo? Samuma keessaa bu'an ka. Eh? Ana jannataa san jedhe. Ganda jannataa jedhe. Yasaluunaka ka'annaka hafiyyun anhaa jee. Numa obsi jee jedhu kun akka waan ati bira jirtuu si gaafatan. Nabii ni jaaba. Numa obsi jee akka waan ati waan san bira jirtuu si gaafatan. Hayya la'amla'anna jahannama minka. Kaniin guutuufuu jee jahannamiin. Lak falhaqu qaala falhaqu walaqqa aqul falaqu minni dhugaan narraa tahaadha falaqu minni dhugaan narraa tahaadha walaqqa aqul dhugaadhaan ja maal la'amla anna jahannama wallaahi jahannamiin kaniin guutuufuu siifi nama si jala deemees jechu. Falhaqqu qasami hayni kakuu kiyya alaa anna lakka ismun min asmaa'illaahi ta'aala anna allaahu huwa laqqul mubiin wal haqqa aquul haqaan dubbadha la'amla anna jenne hunda keeysan jahannamiiniin guuta. Qul maa as'alukum alayhi yaa Muhammaduu jehin jee jechuudha. Ani gartee waa isin hin gaafadhu. Qul maa as'alukum alayhi Quraana isin fiduu kanarratti isin hin gaafadhu. Alladii ataytukum bihi walaa tabliighil waahi waadaa irrisaalaa min ajrinii damoosa isin hin gaafadhu. Damoosa isin hin gaafadhu. Wamaa ana min almutakallifiin. Ani gartee nama if dirquurraa miti. Waan hin beeknetti nama gartee ollaatuu miti. Qabachuu qabnaa beeki gaa. Wamaa ana min almutakallifiin. Isinitti quraana himuu kanarra damoosa isinirra hin barbaadu. Ani waan hin beeknettis nama if dirquu miti. Waaniin hin beekne hin beekuun ja'a. Nabiin cal ja'a bar waan hin beekne yogguu gaafatan cal ja'a. Intizaara lilwaay. Takkaa'uu deem amma Rabbiin firdii godhuun namaan ja'a. Kaab ilma maaliifaa gaafattee yogguu jihaada irraa hafan akkam jeen? Deemaa jee nama maal ta'u? Amma Hilaalii fi isaa fi eenyu? Isaa fi Hilaalii fi Muraaraa. Akkasi. Kanarraa maal hubattaree? Jecha kanarraa maal hubattaree? Fatwaa yogguu si gaafatan nagee muxuurratiin waan hin beeynetti. Ustaaz yogguu jaan labbayka akkan hin ta'u adeero ustaazii labbayka waatu nu dhibe gaafadha haya hin ta'u kanni sheekootii isinii gaafannatan yoo sadarkaa bakka sanii geeyaa himu fatwaa waa gurguddoo qabdi ustaaza. Akkanattiin osoo niifiin salaatu jiruu dhuufe. Hukmii salaata irraa namoonni gaafataniif. Waa'ee bultii Osoon salaatu jiruutiin dhuufe. Akkasumattiin salaatamu irraayin garagala. Rubbamaa itti oofe kajuus waan dhabamu kaa'e. Waan akkan akkanaa waan xixiqqoo yoo gaafatanii beekan ni himan. Bar wooma gurguddoo tan jaartii tiyyaa ni hiike akkana jaarsi kiyya na hiike jettiin. Mee irra deebi jeeniituma akkami dhiironni tun jee qurxum godhe deemi ja'aan. Hayya wama ana min almutakallifiin an nama waan hin beeyne if dirquurraa miti. Waan hin beeyne Imaamu Shaafi'iidha ka gartee mas'alaa meeqa gaafatamee eh? Imaamu Maalik meeqa gaafatame? 40 gaafatameeti shani moo sadii eh? Afur hanga beetee waa taatu basira maaliin laala barsantii barsantumaa meeqa barsantiidhaan laalla. 40 irraa sadii yoo afur deebiseeti hanga kaan hin beekuu jeen. Sheekha gandaan akkamiin jaa yogguun dhaqe jeen nama afaan jabaatu tokko ka darasoota keenya gariiti. Sheekha gandaan yogguun dhaqe kamiin jaa jeen gurbaan. Akkiyyattuun jee. Sheekha jala waa galtee besilaawii gali sheeynin beeku ja'aa gandan naa himi jeen. Wanni gandan naa himtu gali sheeyni hin beeku jee sheeyni hin beeku jee sheeyni hin beekuun ganda akkam goote? Se'edaanuu ka sheeyni nuun beeku jubuu ilmiin numa guddoo dhufanii qara'an. Khalaas akkana dhiira rabbii jechuun. Sheekha bakka salaanni huccuu bakka naqxee teessee guyyaa guutuu fide. Siisa dammas lakkii yoo huccuun san sirratti sirra yaadatte. Imaamtichi kun akkam ta'uu qaba? Huccuu bakka najisaa guduunfite. Imaamaa faa, ansoolaa faa fuuteetuma akkasumatti ichi darbita san. Salaata akkasumatti itti oofu. Darbuun taane yoo marxoo faa taate, marxoo faa yoo taate, ifii salaatan nama ol harkifteeti ati deemta yoo jalaa kofuu faa qabaatte. Amma fakkeenyaa mudawwar kan takkaa jaakeetaa kan takkaa imaamaa kan nabiinuu sallallahu alaihi wasallam osuma salaatu jiru kophee takka fuudhee firraa darbe. Najisaa kophee tee keessa jire jennaan osoo salaatu jiru kophuma fuudhee darbe firraa salaatattuma oofa. Waan hin taane amma gutaantiifaan najisa. San salaata hiikkatteetuma bineeytii baaftee irraa keessee haareetti Allahu Akbar jette. Jammaa duraa firaa fiyaa ol dabarsite. Biroo ol dabarsitee akkana agarsiisaa jee jechuudha. In huwa illaa zikrun lil aalamiin. Quraanni kun gorsa malee hin taane aalama hundaafuu jee jechuudha. Wala taalamunna naba'u ba'da hiin. Wallahi beekuuf jiraattani. Haasawa Qur'aanaa kana beekuuf jiraattani maan baabii minal waajiba ilamaa fi qixaaxa irraa jannata isiniif hin kannaa fi ibidda seentan jechuu kana baate xiin eega du'aatii beekuu jiraattani takka guyyaa qiyaamaa beekuu jiraattani na laa yanfa'ul ilmu yeroo beekuun naman fayyanne wafii taatii dunii lola ajaa'ibaatiitu harma keessa jira jee jechuudha. Ammoo kalbiin akka itti fassare man baqiya lima dhaalika hiina daara wa allaa takkaa gartee wala taalamunna wallaahi wilii beekuu jiraatte yaa ummata mushrika haasawa quraanaa kana in tansurullaa yansurukumi yoo diin kiyyaa tumsitan isin biraan dhaabbadhe jechuu sani ba'adahiin ba'adahiin Namni hin dhumin jihaada keessa akka nagayaan gale warri isinirra hafe beekuuf jiraattanii ha dhume dhumee wii jechu akkanatti ni fassarama jedhe man baqiyaa. Namni gaafa Dargii, gaafa Wayyaanee jiru diin kana cunqursuu kan ture, hangamma muwaadaraa akka feene godhannu kana beeki moo hin beekne? Man baqiyaan mataa qaqqabatanii hin deemne. Amaarri ka duratti qooshaa akkanatti qooshaa tabaat maal jettanii hin jedhe sansa. Malkanyaa fallaanaa fuudhaniiti qarsaffaa geessan. Ha qooshaan harmarra gayyaatu abbaa guddaa sheeliyyiifaa achitti agareeti. Jaartiin gingilchaa tokko abbaa guddaa sheeliyyi gingilchaa inni gee, jaartiin isaa gingilchituun agartee isaas fuudhanii qarsaa geessanii bakka mataskaanaan achii tan harkuma gixxima achi godhan hudduu duwwatti. Maalumaan balleessee amalkicha kiyya, maaree kiyya je'eeni, jaartii hidhi jeeni. Beek, ati gingilchaa bereedaa se yogguu reefu gala kaan maaliifii fi fardarra nuun kaayini duwwa tanaa jettanii maal nagoota yogguu suman dubbattani, amma hidhumanarraa eegaa jee. Akkasii hidhaarraa hiikanii kaa geessanii fardarra kaayanii fuudhee hoodhaa jee. Jaartiin achii lollol tokko kana ati ni hidhaadhaan dhandhaminii tanaaf lolte jee. Hidhaadhaan dhandhaminii gingilchaa kiyya jetta, iddaan hidhaa taa'urra ati dhabami jeen arma. Hayya, akka fakkeenyaaf akka kanaa jechuun dabriiga. Bismillahirrahmanirrahiim. Tanziilul kitaabi jechuudha buusiinsi gartee kitaaba minallaahi rabbirrahi allaziizi rabbiin jabaa gate ogeessa kategee. Innaa nuti anzalnaa ilayka gama kan keeti kitaaba ni buufne, bilakii jechuudha, dhugaadhaan ni buufne. Faabudillaa, rabbii olaane gabbarii, qulqulloomsa haala taateen lahu rabbii olaane maddiina ibaadaa qulqulloomsa haala taateeni. Alaa dhaqee lillahi diinul qaalisu, diin qulqulliin rabbii olaaneef tahaadha. Walladhiina ittakhaduu, isaan nan godhatoo tahanii, min duunii, rabbii gaditti, awliyaa, jaalaloo godhatoo ka tahanii. Maa na'buduhum, nuti isaan ka gabbarru hin taane jaan jedheeni, illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaa, illaa liyuqarribuuna, kan nu dhiyeessaniif malee gama rabbii olaanee dhiyeessuudha. Inna Allah, rabbiin olaanee, yahkumu, firdii godhaadha jidduu isaaniitti, fiimaa hum fi yakhtalifuun, waan isaan isii keessa wal dhaban san keessatti. Inna Allah, rabbiin olaanee, laa yahdii, ka qajeelchu hin taane, man huwa, gartee nama inni, kaadibun, kijjibaati, kaffaa, nama gartee kafaraati ka qajeelchu waan taane. Law araada Allahu, rabbiin olaanee osoo fedheehi, an yattakhidha, godhatu osoo fedhe, waladanii, ilmoo godhatu osoo fedheehi, lasxafaa, ni maratata, mimmaa yakhluqu jechuudha, waan uumerraa ni maratata, maa yashaa'u jechuudha, waan maratatuu fedhe ni maratata. Subhaanahu jechuudha ol ta'e qulqullaawee. Wallahu alwaahidul qahhaar, rabbiin isa tokko ta'e, rabbiin isa gartee waa hundaa'u caccabsaa gartee ta'e dandeeyaa tahatee jechuudha. Khalaqa samaawaati, samii torban uume, wal arda, dachiillee ni uume, haqatti saayiboo maalatiin guytaanii. Yukawwiru jechuudha gartee ni naqa, leeyla, halkan sa'a halkanii ni naqa, alannaari, sa'a guyyaa irratti. Wayukawwiru naara, sa'a takka guyyumaa ni naqa, ala leyli jechuudha, halkan irratti. Wasakkara shamsa, isinii laaffise jechuudha aduu fi ji'a isinii laaffise. Kullu yajrii, cufti isaan lamaan irraa ta'eyyuu, yajrii, ni yaa jechuudha, liajalin musammaa, aadaruu gartee beekamtuu taate keessa yaa'uudha. Alaa huwa al-aziizul gaffaar. Alaa, guurii gurraa fudhadhaahi, rabbiin isa gartee jabaate, rabbiin isa gartee dilii namaa araaramaate. Suuraa tana gartee, suuraa gartee kana dhugaadha Zumar ja'aniini. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbii maqaa rabbii olaaneeti. Isiin tun gartee Makkatti gartee buufamte, fi qawli lasani, Makkatti gartee buufamte. Tanziilul kitaabi. Tanziilul kitaabi. Bu'ichi gartee kitaaba yoo quraanaa wa khusuusan minhu haadhihi suura. Tanziilul kitaabi tanziiluu mubtada. Tanziilul kitaabi bu'uun gartee kitaabaa minallaahi kaa'inun minallaahi jechu. Kaa'inun minallaahi rabbirraa gartee tahaadha. Tanziilul kitaabi bu'ichi gartee kitaabaa kaa'inun min Allah kaa'inun itti qaddar jaarraa majruurii min Allahi kitaabiin mudaaf ilayhi tanziilun mudaaf kitaabi mudaaf ilayhi jaaniini tanziilul kitaabi Bu'ichi gartee kitaaba kaa'inun tahaadha Rabbirraa. Al-Aziizi Rabbiin san jabaa ka ta'e fi hukmi. Al-Hakiimu ogeessa ka ta'e fi tadbiiri. Taligaa waa hundaa gara gaggalchuu keessatti. Kamaa yaquulul mushrikuuna. Inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam taqawwalahu min tilqaa'i nafsi. Uf biraayi jecha kana baafate akka ja'anii miti. Akka ja'anii miti. Hayya taqawwalahu min indi من تلقاء نفسي وإلى هذا ذبح الجمهور وقيل معناه تنزيل الكتاب من الله فاستمعوا له bu'ichi gartee kitaabaa kun rabbi irraa hiiki hii isa caqasa itti dalaga foo kitaabun aziizuniidha inni kitaaba guddaadha nazala min rabbin aziiz ala abdin aziiz bilisaani malikin aziiz fi sha'ni ummatin aziiz والتعرض لوصفي العزة laal kitaabni kun Kitaabni kun gudda ka itti dhufame gudda karraa dhufame gudda ka isa fide gudda katti dhufamees gudda. Wakam kamaa qaalatti Oromo Oromoon akkam jedhe ka nama dhufe samiidha. Atti dhufan dachiidha jedhan kabajuu qabdaadha ka. Kanaaf namni quraana kana naanneesse hundinuu nama darreedhaa miti jechuudha. Karraa dhufe rabbii rabbiin gudda. Ka isa kana fide Jibriilii Jibriil sadarkaan isaa gudda. Ka itti dhufe gartee Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallamii gudda. Mataa waan deemu jiruu kunis gudda. Ka itti dhufame gartee ummanni Nabi Muhammad kunis sallallahu alaihi wasallamii ummata guddaadha jechuudha. Ee. Inna nuti buufne gama kan keetitti kitaaba ni buufne. Inna karaa meeqaan si qaraayisee jira gaa inna wooma kanaa kanaani nama dogongorsiifti beenxeen faani. Beenxeen innaa kanaan nama dogongorsiifti. Hin beekanii Nama keenya kan beeyne dogongorsiisan. Isaanuu hin beekanii kan beeyne nama keenya dogongorsiisan. Beenxeen sun quraana kana beeyte hin beeyne malee. Innaa anzalnaahu yogguu ja'an beekan moo hin beeyne lafzuma tanaa hoka tafsiiraa wallaalanillee. Keenya kunoo kaalif baataan beey. Kunoo rabbiin inna anzalnaahu fi leeylatil qadrii sheekottiin teessan hin qara salaata keessatti isaanii qara hin dhageenye dhagee inna anzalnaahu fi leeylatil qadrii qalaane Yuusufiin jaanii beey ka ganda keessa taa'u kana roobaa qaba abbaa wadaa'ii kan inna anzalnaahu sheekottiin teenya nuu qaraan duwwa rabbiin tokko moo hedduu tokko ka bar kunoo innaa jaa nuti ja'aa bar ja'aan. Akha Iisaa fi Maryamii bar wajjin jiraa ja'an. Innaan san Iisaa fi Maryamii wajjin jiraa barii ja'an. Wallaahi hunootii quraana laala kaa. Wallaahi dhugattuu jaa muumma kiyyamma eegalee kaa. Wallaahi dhugattuu innaa jaa'ee. Haaya innaa rabbiin ifii if guddisuuf akkana je'ee. Hulaa amma naan dhaqee hulaa namaa dhadhawa takkaasii dhadhawa. Boo eenyu? Nuhii bar Usmaanii hin jaan. Nuhii bar Shee Usmaanii hin jaan. Anuma qofaa beeku. Nuhiin san maal fakkaata? Eh? Anumma yogguun darasaa dubbisu ha tokko na gaafateen maal jetten jaan. Darasoonni hundi nan gaafannee beeku. Tokkumaan na gaafate maal jettaniin jaan. Ka isa kabajuudhaaf. Isa ulfeessuuf. Ulfeessuu ganda noolee teenya osoo hin ta'in. Isa ulfeessuuf. Kabajaa jechuun ulfeessuu jechuun afaan Oromoo kabajaa jechuudha. Innaa jechuun ta'aziim. Rabbiin if guddise. If guddisuudhaaf ani hin jedhu. Inni isin ija. Ani isin ija. Nuti isin ija. Nuti buufne jechuudha gama kan keessa yaa Muhammadoo kitaaba. Bilaqqii dhugaadhaan buufne. Inna anzalnaa ilayka alqur'aana ayyuha rasuulu aamiran bilhaqqi. Aamiran bilhaqqi. Ajajaa haala ta'een qur'aanni kun haqatti. Ajajaa haala ta'een qur'aanni kun haqatti wal adlil waajib. Wal adlil waajib. Adlii dirqama godhamtuu taatetti ittibaa'uhumaa isaan lamaan jala deemuun maal? Adliidhaa fi haqa jala wal amali bihimaa isaan lamaanit dalaguu dhaani buufame. Yoo hoo Rabbiin buuse innaa nuti buufne quraana kitaaba kan bilaqqi Ay multabisan bilaqqi baattiin tun immaa muta'alliqun bianzal bianzal inna anzalnaa dhararre bisababi laqqi wa isbaati wa idhaari wa immaa mahzuufun takkaa baattiin tun waan armaa gatamte rarre huwa haalun min nuunin idama nuunii gartee guddinaa sanirraa innaa san Ee anzalnaahu ilayka gama kan kee qur'aana buufne haala kowninaa muhiqqiina fi dhaalika haala haqa godhatoo taaneen buusuu kana keessatti takkaa'oo haalun min alkitaab kitaaba kana sirra buufne haala kownii multabisan bilaqqi Haala Qur'aanni kun haqaa fi sawaabi sawaabatti saayiboomaa ta'een jechuun Qur'aanni haqan makata makama haqaa isa keessa jira. Ay kullu maa fiihi min isbaati tawhiid. Wanni Qur'aana keessa jiru tawhiidarraa, nubuwwummaarraa, ibidda jahannami gubattan diddan jechuurraa, jannata seentan qajeeltan jechuurraa, wa anwaa'u takaaliifi kulluhaa haqqun laa rayba fiihi. Muujibun lil amali hatman dirqama itti dalaguun kanaa gartee jechu. Maanaan kana akkana gartee jechuu dhaga. Nuti buufne ileeka gama kan kee buufne kitaaba bilaqqii. Ajajaa gartee haala ta'een quraanni kun bilaqqii haqatti, adliidhatti, itti dalaguudhatti. Faabudillaha Fa'abudillaa Rabbii olaane gartee gabbaraa jee jechuu. Fa'attiin fa'abudillaha jechuu haala kownika mukhlisan fa'abudillaha. Fa'attiin fa'attii fasihiyya. Lianna absaatan jawaab sharti muqaddarin taqdiiruhu. Taqdiirri isaa iza arafta ayyuha rasuulul kariimu. Yaa nabiyyii kabajamaa yogguu beeyte nuti quraana kana buufne jechuu gama kan kee waa aratta yogguu feete si addaan baasuu waan quraana kana keessa jiru maa huwa laazimu laka maaltu na qaba jechuu yogguu feete siiniin ja i'budillaah rabbi gabbariin siin ja qulqulloomsa haala taateen isaaf diin wal ikhlaas an yaqsuda al-abdu biniyyatihi wa amalihi ila khaliqihi la yaj'alu dhalika li gharadi min al-aghradi wad-din wad-din al-ibada mukhlisan haala qulqulloomsaa taateen isaaf ibaadaa Diin alaa lillaahi diinul khaalisu alaa alaa guurii gurraa fudhadhaa jechu summa kada hada lamra biqawli alaa guurii gurraa fudhadhaa. Yee. Eh? Nabi Muhammad baana kaa nama Nabi Muhammad jala deeme hunda baana kaaboo. Mo'ii tokko lamaaree namni isa jala deeme. Akkam jeemee kaziyee? Eh? Isa maaliitiitu gartee gadi qabe? Fa'abudillaah. Ee. Alaa lillaahi diinul khaalis. Dhage'a Rabbii olaaneef taatuudha. Ibaadaan qulqullii taate. Fa'abudillaaha. Faatii faatii fasiyyaa jenne. Hoggaa gartee sirra bu'uu kitaabaaf beeytee waaratta bayaa nama waan si qabu beeyte siinin jedhe ibudillah mukhlisan lahu diin fiili amri ibudillaha jechuun wafaa'ilu mustatirun ee rabbi gabbari jechu rabbi gabbari qulqulluumsa haala taateen isaaf diin alaa lillahi diinul khaalis Rabbi olaanee fi diinii qulqulliin ka maqaa gartee hin qabne alaan arfii istiftaahaati wa tanbiihin dammaqaa min qablatikum ayyuhal um ayyuhal ibaadu yaa gabroottan Rabbii irriiba keessan kanarraa dammaqaa hubadhaa Rabbiin olaanee gartee anna lillaahi Rabbii fi ibaadaan nama birootii fi miti walladiina ittakhaduu Warroonni gartee godhatoo ta'an min duunillah min duunihii rabbii gaditti owliyaa owliyaa warri gartee godhatoo ta'an arbaaban wa owsaanan akka malaayikaa Iisaa Uzeyrii asnaamaa maa naabuduhum haala kownihim qaa'iliina haala gartee kaja'an tahaniin haala kownihim qaa'iliina Haala gartee ka ja'an taane nuti ka isaan gabbarru hin taane illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfa akka isaan nu dhiyeeysaniif malee gara Rabbii olaanee dhiyeeysuu ay taqriiban fahuwa masdarun muwakkadun alaa ghayri lafzi laamin zulfaa jechuun masdarun muwakkadun Masdara jabeeyfamaa ta'e gayri lafzii aamilaatiin maletti mulaaqin lahu fil ma'anaa mulaaqin lahu isa dhaqqabaadha ma'anaa keessatti wakaanuu idaa su'iluu amman khalaqa samaawaati wal ardi qaalu gara gaggalchuu sanii isa keessa hin jirree je qaaluu allaha je'an dachii samii rabbii uume فإذا قيل لهم لم تعبدون الأصنام قالوا إنما نعبدهم ليقربونا إلى الله زلفى متقلي دبي أن الموصول والذين أنتم موصول موصولكم خبرسا إن الله يحكم بينهم جملتنا تي والذين يجوا مبتدا إن الله يحكم بينهم دي خبرتي جملة ما نعبدهم يجوا في مال نسب الألالية بتقدير القول والمعنى والذين عبدوا warroonni rabbii gadi taaboota gartee gabbare ibaadaa rabbii olaaniif hin qulqulloomseen bal shaabuha hamma kan ibaadaa waan biroo katti makan nuti gartee ka gabbarru hin taane ja'anii rabbiin olaane firdii godhaadha jidduu isaaniitti. فيما هم فيه يختلفون وان isaanii sii keessa wal dhabani. Inna Allah laa yahdii man huwa kaddaabun kaffaar. Rabbiin olaane gartee ka qajeelchu hin taane. Rabbiin olaane ka qajeelchu hin taane. Man huwa kaadibun nama kijibaa ta'e nama kafaraa ta'e yaaboo gartee ka qajeelchu hin taane. Law araada Allahu an yattakhidha waladan Bar Rabbiin olaane osoo fedhe godhatuu ilmoo walaa yanbagii lahu dhaalika kamaa za'ama almushrikuuna akka mushriktoonni jaanee Rabbii olaane waan malu maaltu malle ilmoo godhatuun lasxafaa silaa ni maraxatu lattakaza waqtaara mimmaa yakhluqu jinsii waan uumaa ta'erraayi tamiin naan male je'ee maraxata jechu tamiin naan male Akka gartee aangoota warra asiin dura biyya bulchee kaawoo bari yogguu tanuma fedhan arkan laalaniituma gaafattii yogguu nabi Ibraahim jaartii fudhatee ganda keessa deemuu jiru. Kunoo qaallicha tokko intala bareedduu takkaan asiin achi deema jennaan qaallichi maal jedhe? Deemaa qabaa isa fidaa jee duree isa rashanneeti. Isii zukuran godhanna zukuranii. Zukuran jechuun maa ol kaayamaa. Itti dhufee eenyutu hin jennaan obboleettii tiyya jeen. Bubbee yommuu dhufte ija ofii baasan jaan. Akkatti ba'u mala dhawate Nabi Ibraahim. Yoon jaartii tiyya jee aniis hin ba'u isiilleen hin baatu. Jeeti obboleettii tiyyaa dafii deemi as ergi jeen. Akkasi irraatti ergee nan kijibsiisinii jeella. Yogguu dhuftee kana laale hoon Usmaan hin jiruu takka naaf jalaa qabaa jee bara. Yoom eenyu waa gaafadhe? Hulaa qaqqabe moo dhiiroo gadi hin qabne? Allahu a'lam. Yogguusumatti ka'e. Yogguusuma Rabbiin sitti ka'e. Inni intala kaanaan Rabbiin akkam godhe? Du'uu gee wallaahi maa arsaltum illaa shayxaanan jee jinni na ergitanii. Tun na keessa hafti. Wayillee narraa kannaa fi geggeessaa jeen akka waa na keessatti namni budaan. Eenyu kanneen? Waa akhdamaha Haajar. Kaasuun kiyya akkana je'ee Rabbiin uumaa kana uume silaa tanuma akkam tolfata yaa akhi. Yoo ifii godhate. Allah Allah Allah. Haaya. Namoonni gariinuu bar deemee maratee abbaa qabeenyaa mee laal. Ijoollee ilmaa abbaa qabeenyaa laal. Ka aangootii fi akka je'eetiin. Dhala tun hin taane tun hin taane. Bar deemee nama maallaqaan itti godhanii barbaadu. Tanarraa galtu barbaadi jeen. Tanarraa galtuu tana beekta. Tanarraa deemu. Amma arma jalaa fudhatanii illee gandillee maal jaa? Gandi keenya kun ani maqaa ganda tokkollee hin dha'u kaa. Boo jaartii ta gandaan dhaquu taatu laallannaa jaa. Niin sobe moo akkan? Waan hin jirreen jee. Ta gandaan dhaquu taatu laallanna jaa. Ta gandaan dhaquu hin taane tana ani hin beekne ganaan isaan gaafachuu deema. Dalasoonni kun beekuu hin dhaban. Boni beeytani? Hin beeytani isin. Akkuma kiyyaati isin. Akkuma Rabbi nu uumee jira naani. Nu dhugaa ka ta'u taate. Hayya osoo gartee Rabbiin kan fedhu ilmoo kan godhatuu fedhu taate if biraa kan fedhe maraxata. Rabbiin qulqullaawee huwa Allahu al-waahidul qahhaar. Rabbiin isa tokko isa caccabsaati. Samii torban uume dachii torban uume bilhaqqi. Haqatti isaa ifoo maala ta'e inni. Rabbiin olaanee naqaadha jechuudha. Sa'a halkaniitii fi guyyaa walirra natti naqaadha. Sa'a halkanii fi guyyaa walirra naqa. Yoo isheen leeyla naara yaxlubu wasiisan akka jenne sun. Aduu fi ji'allee laaffisaadha jechuu laaffisi. Olii gaxoobaadha jechuudha. Kullu yajrii li ajalin musammaa. Cufti aduutii fi jechuudha ji'aatis deemaa dhaqaa turuu isaanii keessa. Guyyaa dhaabbadhaa jee hanga guyyaa Rabbiin dhaabbadhaa juun inni yaa'an jechuudha. Bar aduun tunii fi jiininiis guyyaa hanga Rabbiin bahaa jee hin qaban. Addunyaan tun deemuu jirti. Amata hanganaa hafe. Gaafuma addunyaa uumuuhu amata hanga kana teeysaa jeen addunyaadha. Si booda aakhiraa dhufaa jeen. Guyyaa akkas jee murteeyse sanirraa deemu jira jechu guyyaan. Ilmi Rabbi isin haa kan. Ilmi Rabbi isin haa kan. Ilmi Rabbi isin haa kan. Maaddaan araashii teenya boru haasawa qabna nuti boru dhuftan isin.